Yaadeen jira. Maali yaadeen jira? Xiqqoo anis haa mul'adhuutti ofittiin kaameeraa buta. Guys, tap tap godha ka. Fatuu Wayyee raachee ifama gaafadhu araaramaa dhugaa. Bara araaramnee dubbiin qabbanaa'eera jira bara walumatti hin dhufne walumatti as TikTok irratti wal arginee hin beeknu malee raachee. Ikkoo akka duriitti TikTok irratti faa haasaa. Araa afoonaan illaahi. Dhugaa. Waan madasaa ta'e. Raachee an jechuun ilmi dhiiraa tokko yoo waan an jedhe akkanarraa waa dhabuun fedhu. Si jecha yoo dhiifama jedhe malee isii wanni an dhiifama hin jenne wanni an dhiifama hin gooneef jira si galee. Ani maqaa kan koo miidiyaa kanarratti na badee jedhee waan isin naan jette riikoordii san karaa keessaatiin seersi godha yoo dhageeffachuu dhabdellee jechuudha. Wantoonni sunniin jiraachuu bicha argitee wantoonni isin naan jette sun jiraachuu bicha akkuma gaafas warabbul kaabaa jettee kakatte san jechoota sanniin kakatte ee ni qabdi yoo isin jette wallaahi ol ta'ee dhaabadhee dhiifama nin jedhaan. Ee ni qabdi haati faatee yoo naan jette jechoota san jechuudha. Haadha faatee godhan immoo darbeera. No, ta'u karaachee jechuun ani maqaa guddaa san maqaa guddaa san narra kaayamee maqaa guddaa san fudhadheetiin dhiifama jedhoo itti keessi kan koo nan qulqullaa'u kaa keessi kiyya waan nan qulqulloofne nan qulqullaa'u keessi koo wallaahi. Ikkoo ilaa waan Annan kun hammeenya qabuufi wallaahi hammeenya takka hin qabuufi hammeenya takka hin qabuufi gin lafarratti illee yoo arge waan san gaafachuu nan fedha. Lafarratti illee yoo arge jechuudha. Inshallah dachiin samii taate samii dachii yoo taate waan san qabeetumaanii bakka gaafachuu nan fedha. Dhugamaa bakka waan san isii adda baafachuun fedha. Akka yeroo miidiyaa irraa dubbatte san lafatti illee anaaf isii bichatti akkanatti dubbachuun fedha. Karama nagayaati si galee. Lafatti illee osoo arge waan san irraa barbaada. Gin ammoo wanni sun dhugaadha jettee kakatte dhugama jettee ammallee jechuudha quraana qabdee naa kakatte anaaf isiin amantii takka walitti qabna naa kakatte. Waan ofii ilaa ilaa haadha faatee godhu. Dhiifama jechuun dhiifama jechuun maal seetu? Dhiifamniyyuu isa kanaan duraa bakka dhiiseera kun jarutti dhiiseera jedhamee dhiifama gaafatu. Amma duubatti deebine akkas jettee sana jettee sana jettee isarratti deebine taanaan araaran si jalee araarni jechuun Hasbaa gara baadhadhee dhiifama hin jedhu karaa koo jechuun hadhaa guddaa kana gara baadhadhee dhiifama hin jedhu maal dhiifama jedhe si sobe malee rabbiin hin sobne jechuudha si galee. Rabbii jecha dhiifama jedhee yoo jedhe Ati itti maqaa dogoggoree maal akka qoosaafis yoo ta'e qoosaafi dogoggoree. Wallahi no ani sorry jedheera bar. Sorry caalaa wanni biraan jiru. No sorry miti raachee dhaggeeffadhu. Sorry osoo hin taane kakatteeti guyyaa san sii galee jecha guddaa sanarra keettee fiddee. Wanni kun yooma ta'e iyyuu waan dhuunfaa kiyyaati malee waan nama ilaallatu miti. Yooma ta'e iyyuu waan dhuunfaa kootiiti. Amma isin jecha isin nan san deebisee ofiin hin jedhan. Rikoordii garuu sheer sirra godhaa jechuudha. Waan dhuunfaa kiyyaati akka barbaade yoo ta'e jireenya lafa kanarratti akka barbaade yoo jiraadhe gandaa fi amantiin tuqin malee akka barbaade yoo jiraadhe jireenya piraaveetii kiyyaa kan nama nama hin galchisiisu galee waan isin galchine keessa galchisiisu. Waan ofii garuu laa haadha faatee. Raachee koo bakka keessaa raachee dhiifama naa godhu keessaa sittaasa dhiifama naa godhu waa'ee kana wallaahi yoo yaadadhu amma na fakkaata dhugaa rabbii wallaahi ansi tuffiidhaafis osoo hin taane yookaan isii tuffiidhaafis osoo hin taane waan san yoo yaadadhu wallaahi lafatu akkanatti naan zooraa dhiifama naa godhi raachee koo. Ilaa haadha faatee maal seetu? Ani amma namoonni baay'ee asirratti sooshaal miidiyaa kana irratti atis argite kanti waan hin jedhamne baay'ee naan jedha namni baay'ee. Namoonni kan biraa dhiisii fi namoonni kan koo darbanii namoota maqaa qollee waaman jiru. Namoota baay'ee hin beektan ati hin arginu. Ani garuu hunduma isaaniif ifa mootummaan gaafatiin ifa mallee godhee wajjin jiraachaa jira si galee. Jechatu wal taraa raachee koo bar jechatu wal taraa bar. Jechoonni tokko tokko laal jechoonni tokko tokko kaati dhiiftutu jira si galee kaati dhiiftutu jira. Ani yeroo baay'ee jechoota dubartiitiin madaa'ee jira asirra. Itti sitti aansee nama wayiitti dhiifama godhu anaan. Si galee isitti aansee nama wayii jechuudha kan bakka argetti jechuudha. Yoo du'es guyyaa sanitti hin qaanfanne wayii jechuudha irraa baafadhu wayii jira si galee. Garuu hoo ani hammeenya guddaa san fuudhanii narra kaayanii kaanii hammeenya guddaa san baadadhee ammas dhiifama giseen jedhu wallaahi hin danda'u raachee dhiifama naa godhu wallaahi obboleetti kan teessitti haa fakkaadhu. Riikoordi san fuudhee sheersitti godhaa obboleetti kan teessitti sitti haa fakkaadhu wallaahi hawwii sitti haa fakkaadhu. Usuu isiidhaan jechi kun jedhame hoo an dhiifama godhin jedhaani jettee laalta jechuudha. Rakkoon qabu keessaa naasofna telegiraama kee hin qabaanuti si dubbisee keessaan naasofna rakkoon qabu ammaaf dhiifama naa godhu. Eshi keessaan group call goonee sadan keenya keessaan haasofna. Yoo balleessite dhiifama gaafadhu. Ammas sirriitti dhiifama gaafadhu. Ati otoo hin ta'in isin ilaa ani akkamittan hubadha seetu. Isin ati isheef dhiiga isheen siif dhiiga. Isin obbolaa maalis ta'u maal? Isin maalis ta'u maalis wal gootan? Maalis wal gootan isin obbolaa? Sijjamman biyya alagaa keessa. Amma fakkeenyaaf namni Ameerikaa jiru tokko otoo fira isheellee ta'ee haadha faatiif hin dhiyaatu namni Jimma jiru tokko Fatiyaaf hin dhiyaatu. Isintu wal bira jira. Biyya ormaa keessatti isintu wal bira jira. Afaan tokko haasoftu, Oromummaa waliin qabdu, dhiigaan tokko isin. Isinii galee? So nama kamuu ol isintu waliif dhiyoo. Otoo wanti hamaa tokko dhufee nama kamuu caala fatuutu dhufee siif qaqqaba. Fatuuf immoo situ qaqqaba. Namuu wal dhaba baay'ee. Namuu wal dhaba. Ani namni baay'ee macheen social media kana amma koo namni lafaa ka'ee arrabsame waan jiru natti hin fakkaatu. Garuu nama hundaaf isaan ilaalee otoo hin ta'in Waaqayyo ilaalee of ilaalee. Sometimes waan ofii. Haadha Faaxilaa namootaaf dhiifama kan gootuuf dhiifamni sun isaaniif malee miti gaaf gaafa. Atumti waan laphee dhiifamaa qabduuf. Galee amma fakkeenyaaf ani gaafa namoonni gaafa na arrabsan kan ani isaan hin arrabsineef arrabsamuu hin qaban jedhee otoo hin ta'in na keessa arrabsoo waan hin jirreef jedhee nama na galee gaafa namaaf illee dhiifama gootu dhiifamni sun isaaf malaaf otoo hin ta'in ani garuu garaa dhiifama qabaachuu qaba jechuudha. Galee Barraachee koo sirriidha bar yaadni kennin fudhadhaa bar. Gin ammoo maaltu jira beektaa? Bar badii guddoo san qabaadhee na arrabsite. Badii guddoo san qabaadhee jechi sun narra kaayanii. Wallaahi homaa anatu jedhee ni dura anatu waan guddaa san jedhee ni isiin fiddee kana narra keettee normal rakkoon qabuun jedha. Namni rakkoon qabu si galee. Gin ammoo bakka namni osoo ati hin niyyatin wallaahi akka guyyaa san rifadhe takkaa rifadhee hin beekan. Akka guyyaa san rifadhe akka guyyaa san qaamni kon koonarra qorre takkaa rifadhee hin beekan. Badii kiyya malee lafuma ol kaatee laxlaxa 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 akka juusii nama juusii bishaan dheebotee dhuguutiin laxlaxa na gootu bichaan argee baadhe. De maal waan guddaa nama tokko gaafa wal loltuun barri gaafa wal loltuun usuma aariin si gootu jechoonni tokko kan keessa hambistu jiru. Aariin oduma si gootu sheexanni jedhu oduma siin jedhu lakki jettee kokko of keessa hambistu jira. Isiin bar waa takka irratti hin hambifannee baadhe. Wanni takka si galee eebii isiin narra keette san kan gugurdaan irra kaa'u jira. Garuu maaliif callisee? Hadda guyyaan kun ni darbaa jechuun nan dubbadhe kun hin darbu. Maaliif waan amma duratti isin jedhe san bakka haadha isii san balleessee jira osoo namni natti hin murin ufin muree maaf sin jedhe. Jedhamuu hin qabuudhaaf ufin mure si galee. Jedhamuu hin qabuuf ufin mure ani. Ofii kiyyaa of amansiisee jechuudha. Gin ammoo isiin jechuudha. Ammallee taanaan kunoo isii irratti sitti hima. Yeroo baay'ee namni lafaa ka'ee isii tuqu hin jiru. Namni lafaa ka'ee isii tuqu hin jiru. Namni lafaa ka'ee isii bu'u hin jiru. Isiin maali? Deemteetuma ati kombortaa nama tokko uffattaa kombortama nama sanii sirraa fuudhuuf dhufti. Bakka. No, no, haadha Faaxee waa'ee keetii dubbadhu malee waa'ee nama biraan dubbatin. Si galee? Ani Ani sun amala kan bineensa miti keeti. namni No, no, sun ani amala bineensa miti kan namni ana deemee nama tuqu. Bineensa siin hin jenne Galee? dhaggeeffadhu. Bineensa siin hin jenne ani Yaa sitti himaan daad. namni Sitti na himaani. ani ani Namni bineensa lafaa ka'ee kan situ nama jiru. Wallahi namni lafaa ka'ee situ ka'ee itti walitti buusuun nama muraasa. yaa Waa'ee rakkee jireenya yaa namaa an keessa dubbiin galtee barbaadu lafumaa si galee kaatee waa'ee rakkee dhimma namaa keessa galtee kabajaa siin hafuun kenna namni ani namaa maa walitti buuta malee. Haadha Faaxee. bal'isuu Gaafa hin siin danda'u. galchine keessa namni lamaan wal lollaan dhatte ati gidduutti. Namni lama Yaa naan takkaa nama gidduu seenee hin beeku, takkaa nan laallatu waa'ee nama. Namni lama wal lollaan. Waa'ee keetii dubbadhu malee sila namaan dubbatin. Waa'ee keetii dubbadhu malee sila namaan. Wallahi taphuma keessaa Haadha faate maali? በእግዚአብሔር Nama wal dhabus takka hafteen beektu keessa. Haadha faate. Aa, lakutaa.